Si kan hin gargaaruun Muitii qabadhu taa'ee boleessu. Naafi muitii qabadhu taa'ee amma gana deebi'ee yaada sirraa fuudhutti. Hayyeenaaf ulfaadhaa tokko tole galatoo. Yalla. Muitiin kaase. Oke, namni buleetti. Geerara hundi keessa maatii mana kanaa nagaan siif haa ta'u naaniin fa'aa akkam jirtu nagaa? Aamin siif illee ta'e jirra akkam? Jirtaa geeraa? Jira galata rabbii jirtaa? Jira akkam jirtan hundiyyuu? Maaltu jira? Buleetti keenya kanatti waan akkattiin akka dhugaatti keessumatti barbaadamaa amma. Buleetti keenya kanatti biyya Yordaan moo maal jettan? Naafin deebi. Keera. Maaliif baddee jeessi mucaan? Mucaan mana talabaatii baddee lookishiin ergani kaanetti machuu didanii jedhe. Mana talabaatiin badinaa damidde barfamaa ture yoo sila. Warri bachiise moo? Warruma bachiisee ta'u lokeeshina itti erguu didee? Erganii kaanii alatiin dhattu gadi baanii fuuchuu didan. Maa nama keenya nama siin beektuu miti namni duraan bachiise. Wal beeku jarri wajjin dalagaa turan jiran. Duuba maaliif didaniire? Maali waan jarri didanii maal beekne? Badii itti ergitee kaatee gadi baatatti machuu didde. Eessa ishiin awwaala? Dubaay moo eessa? Dubaay. Badinaa mana talabaatti hidhamee ture. Wanni Dubaay warruma Dubaay qabdi. Warra Dubaay bulchaa jiru. Muubeen itti haadhufu sana. Garuu. Ani muubeen dhufee yaada keetan isinirraa fuudhu malee nutti muitii qabadhu taa'anii egaa. Yoo inni dhufee irraa dubbate akka dubbate. Warra Dubaay kun yeera. Nani akkamate jirtayyuu? Jira warra kun nabii saafana jiru. Nagaa akkamii? Jira biyyi lafaa kun silaa rakkinuma baay'atti jira maaluma godhu? Yoo ta'e hati takkuma fidan maama kennu. Baay'ee ulfaataan bara kana ammoo baay'ee ulfaataadhaan duratti iyyuu otuma jedhanii bara kana ammoo baay'ee ulfaataa ta'e namni isaas wal nyaata waliin tolu. Isa miidiyaa caala isa lafa kaatee irra hojjetame. Ideesi koi waa muubeen jedhu barraa. Buusuudhaan ariifatu waan tokko hin buusine. Ummatoo mallee jala. Obboleetti yoomsi gaggeessuusaati yoomsi beeku qabadhaa ka jala keenya. Sagalee jeeqaadha uummata koo. Obboleetti yoomsi gaggeessuuf isiin. Wiixatadha muubee wiixatadha. Okay, wiixata taanaan kalas bakka foolosii deebisee. Walmalee maal qabna? Rabbii maatii kee warra du'anillee jennataa qananiisu dhugaa rabbiin yeroo hundumallee dhalootas gargaaraan haalota keessa taa'ee gargaaraan ture yaa'uudha. Biyyoota namaa keessatti namni rakkatiin dhugaa rabbiin guyyaa 5 midhaan bishaan qabma isaanii. Sababiin isaa haala baay'ee natti dukkanaa keessa jira. Satu mana kimina geesse xiqqoo natti intini ta'e malee rabbi mubee ammallee akkas ijoollee dhaabattu rabbi siifaa dhaabatu maatii kee wajjiniini na hundumti keessan na jiraadha.
gaafa rakkina kana keessaa ba'ee isinitti dubbadha uummata kiyyaa. Akkuma rakkanne jiru qananii jira. Naafi maa akkata badire naafi gidee mubbeen addeebi'u maa fi gaafa ture yoon yaadatu raafamu. Yoona waliin haasawaa arti barachi. Warra qalabaa badii kanarraa naasoo hin hayaa bu'aa baddu baala jedha baarginnati baddi warra badu kun. Egaa badanii kaanii dhufanii mubbee jedhu hundinuu dhufanii gaafa duraa hin badinaa jedhamu. Mubbeen mana arabaa mana xalabaati isaan yaase maa ta'anii hin dalagatani. Maatu isaan yaase mana xalabaati waggaa meeqa daleeyna muki jibtaanneen. Wallaahi. Miti geera. Erga baddee garabbisiidhaaf okkolamu mubbee abdattee baddee maa mubbeen naa baasattee baddee mubbeedhaan mari'attee hin banne waan ta'eef achumatti hafitattu. Warra badu saniif hin dubbatina warra mana keessatti haramni rakkisuuf malee warri badu baala ginnatiif wallaahi. Maaltu badee immoo jala keenya. Waan badaaru jira moo ammas? Ammoo tokko baddeedhaan yaada naafii kana dhaggeeffadhu hime. Naafi dubbadhu mootii irraa ka'e. Baduun toobanne jechuudha namni keenya. Tole naaf ulfaadhaa guddaa muuba nagaa keeti akkamii? Nagaa labboleessa koo. Bagga naa jiraattan hundi keessan bagga jiraattattillee. Jiraatti. Ayyee dhiifama waliin mata duree biraarra osoo jirtanii ani immoo mata duree biraadhaan dhufee galee naa of qalshaan isiniin jedha. Okkolee bee. Ani gara iddoo biraan jira beektaa gara Somaaliyaa kanan jira ofii koo dhimma hojii dhuunfaa kootii fi garuu halkanii akka Itoophiyaatti immoo sa'aatii 7 moo naa bilbilanii naa bilbilteeti akkasaan jette mana madaamiitii ba'een jira bilbila abbaa manaa kootiis kana irratti bilbilinaan jette abbaa manaa seeratti bilbileen nan abbaan manaa see immoo aaree bilbilan irratti cufanii biyya keessa jira. Dhiifa manaa godhaa online irra jira waan ta'eef haasaa dubbiin dheera osoo hin taane ishiin amma mana madaamiitii baatee kan warri achi akka isheen baatu kan godhe warra Amaaraadha beektaa? Innaa erga isheen achi baatee kaasu diddee deebitee immoo lafa seenatte immoo chaarjii adeemi jennaan chaarjii adeemtee erga seen lafa lookeeshinii erganiif gaafa seenattu immoo gadi baanii fudhachuu didanii isa hidal kan kaleessarraa baatee amma saati kan amma daqiiqatti kana irratti bilbilaa jirti himuudhaani. Namni ofitti bulchuu dandeessa yoo jiraatan nuuf fuudhaa kana inni dadhabnee uummanni keenya nagahu duudhaadha uummanni keenya. Dhageessanii uummanni keenya duudhaadha. Hin badinaa jedhannu rakkannee akkana ta'a. Kun yoo haaraa natti ta'e beektaa baay'ee haaraa natti ta'e dhiifama naa godhaa dhiifama waliin dhugaa baay'ee haaraa natti ta'e anna akka naa galuu didi an akkaataa isaa beektaa kanaa jedhee waan hin godhu na beeku. Ijoollee chaarjaa jiran. Ijoollee chaarjaa jirtu ol galiiti. Ishiin ijoollee Oromoo Dubaayii lakkoofsa isaanii homaan qabdu. Obboleettiin seeyyuu Dubaayii jirti garuu bilbila isheenii irraa qabachaa turte bilbilicha mana hojjechaa jirtutti dhiistee deemtee bilbila obboleettii isheetii kana immoo bilbila haaraa kanarraa hin dhabde. Hundee isheen akkamitti lakkoofsa obboleettii ishee doon qabatiin baati waan irra ga'u maal beekti erga obboleettii ishee otoo jirtu maaliif Amaararraan baati isheen hariiroo maal qabdi warra Amaaraa faana.
Okay. Koomenti kana jalaan isinii kaa'eera bilbila see reedii arsiin na gaafate jennaan bilbila see asuma jalaan isinii kaa'e. Ati obboleettii ishee lakkoofsan qabdu maaliif obboleettii ishee? Obboleessoo bilbila keessa Bilbila hin kaa'ini ati obboleettii ishee lakkoofsa yoo qabaatte kenniif. Mubeetti ergi. Reediyaas arsii gastii ergadhu. gastii ergatee fudhata abbaa barbaade mootii godha abbo Mootii godheera. mormana bareechitan Obboleettii ishee lakkoofsi namni biraa qabu hin jiru. Ati naaf ila obboleettii ishee lakkoofsi ishee argachuu hin dandeessu nama biraa barbaadde erga Dubaay keessa jiraate. Kun salphaadha barru gisee tokko tokko makeenyaa fi ofitti ulfaachisiifna malee waan ta'e. Namni obboleettii haadha achi keessaa qabu miti namni nama iyyuu beeku ijoolleen Dubaay keessa Oromoo danuu. Reediyarsiitiin. Warri biraan ergatin reediyarsii gastii ergadhu. Kumudi namatti qabata. Maarri maatii naafi warra biyyaarraa fuudhee lakkoofsa obboleettii ishii tokko sana fuudhee tommoo asise ishirratti hin daawwalanii ishiin yoo dhabdeyyuu naafi dhumtiyyuu maatii warra biyyaarraa kishii fuudhee naggee anallee kan aggaa fi natti ta'e garbi namni lakkoofsa obboleettii ishii beeku hin jiru namni dhiirota ishii beeku hin jiru namni akkamitti kana hunda oggata. Beeku hin jiru namni akkamitti kana Oya memu itu kepada. Nafi nama kan balik Oromoodhaan jennee akkamitti amma immoo Amaaraadha deekaa inni. Awwaala Oromoodhaan jennee tina. Lakki ijoollee mucaan Oromoodha kan achi baase garuu warra Amaaraatiin jedhee dhiifama geeraa ko akkasitti na hubadhu abbaa manaa yuu qabdi isheen biyya abbaa manaa ishee irratti bilbilee jennaan abbaan manaa ishee immoo bilbila obboleettii isheetii na ergii nan kennaafi jennaan inni immoo deebi'ee aareeyyuu narratti cufe isa kanadhaan koo haaraa natti ta'e dhiifama naa godhaan na of qalchaa jechaan jira isa dhugaa jechuudha. Okay. Akkasidha dhiifama guddaa dhugaa waaqni nama beeku jechuudha akkasidha jechuun yaaniif haaraa natti teetanii gastii hada jiru reedi nazibaa jira nazibaa nagashaalee gale miti regale waan dubbatu qabdi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleewwan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah baga jiraatanii yaada obboleettii keenya silaa irrattanii galee carraa gastii kana seenullee duraan hin arganne adda alhamdulillah. Gastii ergadhu reediyarsii. Obboleettii kan siinee ijoolleen irra faneedhe mubbeeni. Ijoolleen na jala rafanii nan fixaaf jedheera. Isi kana nan fixaaf dhiisaa aan geggeesseera si lakkoofsa na argiteetti. Salam alaikum. Sagaleen kun jiru. Xiqqoo ishee dubbadheen ba'aan. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mutii qabadha. Akkam jirtanii nagaame. Jirra naguma. Koi naafi eessa jirti jettee mee naaf hin galle naafi akkam jirti jettee amma. Charjaan jira naan jette charjaan jira naan jette. Charjaa jirti? Yayyoo. Bakka mee ijoollee wayii fuusisaa nammoo kan jiru Abu Dhabii jira. Dawalee fuusisamee ijoollee charjaa jirtu hin jirtiiti lakkoofsa ishii keessaan na argine. Keessaan sittaa seera keessaan naa deebisi. Aya keessaan naa onna godhi keessaan naa balleessa. Ijoollee hin jirti charjaa fuutume. Ready. Hoy mube.